Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya, biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundoofne oduuwwan isin kanaan dura dhageessanii bal'isnee ilaallee irratti xiinxaluu yaalla. Oduuwwan immoo gurra isin hin buune immoo isinitti himuudhaaf deemna. Qophii kana kan qopheessinee isiniif dhiyeessinu an Bafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Akkuma kanaan egaa torbanuma kana keessa gaafa wixataa sagantaa keenya isiniif dhiyeessuudha. Qophii keenya isiniif dhiyeessuu yaallee turre. Sagantaa sanarratti rakkina tekniikaatiin guutuutti akka isin hin arganne hubanneerraa isaaf dhiifama isin gaafachaa. Isa har'aaf qopheessin immoo isinitti himuudhaaf deemna. Amma dhuma sagantaa keenyaatti akka nu wajjin turtanii nu hordoftanu isin affeera. Dhimma biyya keessa jiranu oduudhaaf odeeffannoo biyya keessa gidduu kana jiranu har'a kaleessa turani. Magarsaan ilaaleera. Isatti isin deebisa. Magarsaa mee nutti migaa waan jiru. Tolee galatoomii Bafqaaduu galatoomii. Akkuma ammaan duratti dubbachaa turretti haalli ammaan tana yaaddeessaan keessattuu hawaasa Oromoo keessatti yaaddeessaan guddaan waa'ee nagayaati. Nagaa naannoo isaan keessa jiraniiti. Keessattuu eegaa dhaabni siyaasaa Oromoodhaa ODP fi Adda Bilisummaa Oromoodhaa waliin gaarreeffachuu eegalan kana haalli yaaddeessaa guddaa ta'eeti jira naannoo garaagaraatti keessumattuu naannoo lixa Oromiyaa lixa Wallaggaa fi Baha Wallaggaattis akkasuma naannoo gargariitti naannoo Gujiittis rakkoon akkasii sammuu mul'achaa jirti. Haala kanarraa ka'uudhaan arraan tana komaan poostiin naannoo lixa Oromiyaa jiru jechuudha. Lixa Wallaggaatii fi Baha Wallaggaa jiran hojii waan nagaa irratti bobba'anii naannoo sanitti bobba'aa jiran tajaajila oduu Itoophiyaatiif warra ibsa kennaniiti jirani. Ibsa isaan kennan irratti haala hojii nagaa naannoo sanitti eeguudhaaf godinaalee Wallaggaa afran akkasuma ammallee Elubaa Abbaa Boraatii fi Bunnoo Baddalleetti akkasumas naannoo Benshaangul Gumuziitii fi Kamishee fi naannoo jiru sanitti haala nagaa irratti bobba'uudhaan hidhattoonni naannoo sanitti hidhatee uummata booreessaa uummata rakkisaa deemu nagaa uummata rakkisaa deemu irratti tarkaanfii fudhachuudhaan kana nagaa fudhachuudhaan namoonni gariin hara nagayaatiin akka harka kennanitti himanii jiranii. Warreen ammoo harka hara nagayaatiin hin kennin irratti tarkaanfiin barbaachisu fudhachuurraa akka ifduban deebiinitti himaati jira. Walumaa galattuu baatii dabarteerraa eegalee komaan poostiin kun eegaa hojiitti seenee as hojii ciccimtuu hojjechuudhaan karaan daldallinis sirriitti akka deebi'ee fi daandiileen garagariileen akka banamtetti dubbachaa jiranii. Manneen barumsaalleen akka banamanii fi sakatta'insaa fi bobbaa tattaaffii kanaatiin meeshaalee fi maallaqa akkasumallee horiilee adda addaa akka to'annaa jala oolchanitti ibsanii jiranii. Tattaaffii kanarratti namoonni hedduutu qaqqabamee hidhamaa ture. Namoota hidhaman kana bakka isaan jiranii fi bakka itti hidhaman uummanni argaatii fi iyyafatanii achi buuteen isaanii waan hin beekaminiif itti gaafatamaan biiroo kominikeeshinii Oromiyaadhaa Admaasuu Daamxeedha. Ibsa innis kanarratti haala kana laajisee kanarratti qorii addaa qopheessuudhaan haala itti namoonni qabaman kun ittiin qoratamanii hara nagayaatti itti deebi'an ni sirreessine jechuudhaan uummataa fi dhaamsa dhaamaniiti jiranii. Haaluma kanaan wal qabatee rakkooleen amma naannoo san jirtu keessattuu naannoo lixa Oromiyaa jirtu hedduun cimuudhaan namoonni hedduun hidhamuudhaatu himamaa akka duratti humniti komaan poostii akkasuma raayyaan ittisa biyyaa magaalaalee keessa guutuudhaan magaalaa hunda keessa guutuudhaan uummanni shororkaa guddaa keessa seenanii jiranii. Guyyaa dhiyeenya kana guyyaa xiqqoo dura magaalaa Gimbiitti haaluma kana wal fakkaatuun waajjira Adda Bilisummaa Oromoodhaa tan dhiyoo tana banamtee tan alaabaa fi dokumentii fi waan adda addaa qabdullee akka cabsanii saamametti fi akkasuma ammallee hoogganaa waajjiraadhaa akka to'annaa jala oolatti himamaati jira. Namoonni garaagaraan qaqqabamuutu itti fufee jira. Guyyaa har'aa ammaasiin wanni miidiyaa irratti himamaa jiru magaalaa Gimbiitti abbaan gadaa Girmaa Tamasgan Jaaniin jaamuun beekamu
beekaman haala ammaa dura miidiyaa firatti illee waan adda addaa haala nagaa irratti ibsa kennaa turan karaa miidiyaa garaagaraatti haaluma kanaan wal qabatee isaanii bakka hojii isaanii jiranii dhaqanii to'annaa jala oolchuudhaatu himama. Abbaan Gadaatis akka ibsa miidiyaa kanatti rakkoon cimtuun jiraachuudhaan namni maquma gara adda bilisummaa Oromoo gargaartan takka miseensa adda bilisummaa Oromoo jechuudhaan namni hedduu ka qabaa jiranitti himaniiti jiranii. Karaa biraatiin guyyaa kaleessa akka yeroo dheeraadhaaf beekamutti amajjiin takka Januwaariin takka jechuudha. Qabsoo Oromoo keessattuu biyya alaa tanafaa keessatti guyyaa wobootiin beekamaa guyyaa woboo kabajuudhaan beekamanii haaluma kanaan wal qabatee guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinneetti guyyaa woboo kabajan jechuudhaan koreen takka ijaaramtee mana hoteela kireeffatanii qopheeffatanii eegaa hojii eegalanii namoonni silaa guyyaa san ayyaana san kabajuudhaaf bobbahan irratti dameen xiqqaa dhuftee warra achirratti argamee fi kana akka qophiin san dhaabbattu godhuudhaan san bira dabree maasin namoota waan san qopheesse ijoollee dargaggeeyyii lama qabanii sa'aaga tokkoof eegaa turisanii booda gadhiisuudhaatu himamaa jira himamaa ture jechuudha. Haaluma kana wal qabatee egaa hidhaa fi rakkoon naannoo garaagaraatitti maqaa adda bilisummaa Oromootiin jechuudhaan takka ni gargaartan jechuudhaan hidhaan akka itti fufaa jirtutti dubbatamaa jira. Kan kanaan ta'e osoo jiru guyyaa irraa magaalaa akkuma amma dura himaa turretti naannoonni baha Oromiyaattis rakkoo yeroo takka irratti daangaa murni liyyuu poolisii jedhaniin kan poolisiin addaa naannoo Somaaleedha. Ta'ammaan dura abdiilleedhaan ijaaramtee turte daangaa ce'uudhaan rakkina adda addaa uumaati turte ammallee faffacaatuun bakka garaagaraatti hin dhabamne amma torbaan lama durallee naannoo cinaaksanii fi akkasuma ammallee naannoo lixa takka harargee dhihaa irratti rakkina akkasii uumaati turanii guyyaa har'aa immoo guyyaa walakkaa keessaa uummataaf irraa guban qabnee humniti hidhattee meeshaa gurguddoodhaan daangaa Oromiyaa ce'uudhaan aanaa cinaaksan akkuma baranitti jechuudha aanaa cinaaksanitti dhukaasa banuudhaan meeshaa gurguddaadhaan dhukaasa banuudhaan araddoota 3-4 keessatti rakkina guddaa uumanii uummannis qotee buloonni naannoo sanii firraa ittisuudhaan namni 4 irraa ajjeefamee jira naannoo cinaaksanitti jechuudha. Akkasuma ammallee namni 10 madaa'ee wal'aanamaa jiraachuudhaa himanii. Torbaan lamaan dabre immoo naannoo sanitti marii cimtuu gaggeessuudhaan uummanni naannoo sanii nama walitti yaamuudhaan marii gaggeessuudhaan karaa itti nageenyi waaraan itti uumamu irratti mootummaa federaalaatii fi mootummaa bulchiinsa Oromiyaatii wajjin marii cimtuu fi waan gaariitu hojjetamaa ture jechuudhaatu gabaafaa ture. Osooma isaan waan gaariitu dhufa jedhanii eeganii egaa rakkoon tun dhalachuu fi namni akka malatti wareegamuudhaatu mul'achaa jira. Kanaafuu aanaan itti gaafatamaa waajjira kominikeeshinii aanaa cinaaksan akka himutti mootummaan tarkaanfii cimaa fudhachuudhaan nageenyi waaraan akka achitti mul'atutti gaafii dhiyeessaa jiran jechuudha. Karaa akkasuma wal qabatee wani nagayaatu daangaa Oromiyaatu naanneessaa deemtiitii guyyaa har'aan tanaa tuutni manguddoo akkasuma ammallee jaarsolee fi abbootii amantiitii fi qeeroodhaan walitti qabamee namni 29 godina Walloo aanaa baatee irraa walitti qabamanii rakkoo naannoo daangaa Affaarii fi Oromiyaa gidduu naannoo Walloo gidduu irratti bulchiinsa Affaar irraa humniti hidhatte karaa baatee seenanii rakkina irratti fidansan iyyachuudhaaf waajjira pirezidaantii naannoo Amaaraa fuulduratti Bahar Daar dhaqanii achitti iyyannaaf achi dhaqaniiti jiranii. Akka isaan ibsanitti miidiyaalee kennanitti rakkoon bara 4 yeroo garaagaraa irratti daangaa ce'uudhaan dhukaasni akka banamaa turee fi dhukaasni banamu kunis akka duriin adda ta'uudhaan humni meeshaa gurguddoo meeshaa ammayyaa qabaachuudhaan isaan irratti bobba'aa turanii fi bara 4 dabre kana keessatti namoonni 25 akka irraa wareegamanii fi 45 ammoo akka irraa madaawanii jiran akkasuma ammallee gandi 3 guutuutti akka irraa gubate gandi 7 ammoo ganda 7 keessaa uummanni sodaatee baqatee alatti akka faca'ee jirutti iyyachaa jiranii. Hedduu naannoo baatteessan sooshaal miidiyaa taatu miidiyaan adda addaa illee quunnamtii cimaan wajjin waan hin qabneef rakkoo guyyaa nurra geessu miidiyaaleen nu gabaasaan jiru jechuudhaan walitti qabamanii waajjira pirezidaantii bulchiinsa naannoo Amaaraa dhaquudhaan achitti itti gaafatamaa nagaa fi bulchiinsa naannoo Amaaraa Jeneraal Asaaminoo Tsiggeetii fi itti aanaa pirezidaantii naannoo Amaaraa wajjin akka mari'atanitti oduun himamaati jira.
karaa hundaanuu gaa rakkoon akkamatti dhufaa jirti. Haalli naannoo jiru naannoo hundinuu rakkoon cicimtuutu bulchiinsa Oromiyaa kana daangaalee adda addaatiin qunnamaati jira. Haala kanaan walqabatee dhiyeenya kana kun yeroo ammaa kana ta'e osoo jiru dhiyeenya kana guyyaa 3-4 dabre kanarratti rakkoo adda addaatu raayyaan ittisa biyyaa sakatta'insa godhuudhaan namoota hedduu akka ajjeesanitti himama. Fakkeenyaaf ammaan tana Wallagga lixaa aanaa Golisootitti guyyaa jimmata irra dabarree kana guyyaa 7 jimmata dabarree kana namni raayyaa ittisa biyyaatiin akka ajjeefametti miidiyaa irratti himamaa jira. Maatii fi ajjechaan tunis namoota jumlaadhaan dubartootaa fi ijoollee fi dargaggoota adda osoo ilaalle dhukaasatti banuudhaan akka gatanii fi akkasuma ammallee manneen garii raayyaan ittisa biyyaa mana seenanii qabeenya adda addaa akka fudhanii fi rakkinni akka jirutti miidiyaa adda addaa irratti himamaa jira. Namoonni amma ajjeefaman kunis akkuma sakatta'insa waraana adda bilisummaa Oromootii fi takkaamessa adda bilisummaa Oromooti sakattaan jechuudhaan akka bobbaa cimtuu godhaniitti himamaa jira jechuudha. Tanumaafuu gaa karaa san bira dabree maasiin haaluma kana wal qabatee guyyuma 7 mara dabarre kana guyyaa jimmataadha. Jimmata dabree raayyaan ittisa biyyaa Gujii lixaatti namoota hedduu galaafatee ture jechuun nama akka jiraattonni himanitti nama 20 ol akka ajjeefamanitti himama. Garuu karaa mootummaatiin namni du'e kanan oduu nu dhaqqabdee bulchiinsi naannoo godina Gujii lixaa hime nama 12 akka ajjeefamuu himatti. Ajjechaan kunis akka itti taate akka uummanni himutti uummatuma magaalaa nagayaan taa'u jiranii magaaluma nagayaan uummanni jiraachaa jirutti raayyaan ittisa biyyaa kan to'annaadhaaf magaalaa keessa deemu waan rakkina uumame osoo uummanni beekan dhukaasa uummatuma jiru irratti akka dhukaasa bananii fi namootuma naggada daldala irra jiru kan bitee irra jiru jaartii ijoollee wajjin akka dhukaasa jumlaadhaatti irratti bobbaasanitti himama. Walumaa galattuu gaa rakkoo uummannis baqatee naannoo magaalaa sanirraa baqatanii akka dheessanii jiranii fi namoota ajjeefamanillee tartiibaan akka awwaallachaa jirretti iyyachaa jiran jechuudha Bafqaadu. Haaluma kana wal qabatee gaa maaliif rakkoon tun akka uumamte humnitii bulchiinsi naannoo sanillee qormaata irra jiranitti himama. Akka bulchiinsi himutti akka raayyaan ittisa biyyaa himanitti isaanii waraana raayyaa ittisa biyyaatii paatrooliidhaaf to'annoodhaaf magaalaa keessa deemuudhaaf deemanii gareen hidhatte dhukaasa nutti bantee jechuudhaan dhukaasa akka uummata irratti bananiiti hima. Gara biraatiin magaalaa naannoo karaa Moyyaaleettis rakkoo amma dura dhalatte saniin jiraattonni naannoo sanii lola ammaan dura godhameen nama 170 ol naannoo Moyyaalee irraa baqatanii kan jiranii fi uummanni 170 ol kun rakkoo jireenyaatii fi waan nyaatanii fi waan uffatanii fi kanaaf rakkoodhaaf saaxilamanii akka jiranitti himaa jiranii gaa haalli jiru Bafqaadu kana fakkaata gabaabumatti. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Kuni oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaalatti hundoofne gaggabaabsuudhaan waan isinitti himnuudha waan torban kana keessa godhame waan gidduu kana godhamaa jiru. Akka carraa ta'ee oduunis qabnus odeeffannoon jirus waan nama gammachiisu miti. Akka waliigalaatti jala ilaallu keessumaa immoo saba Oromoo keessatti haalli amma deemaa jiru waan nama sodaachisuudha waan nama suukanneessuudha. Akkuma amma Magarsaan kana olitti nutti dubbatetti keessumaa immoo karaa lixa Oromiyaatii fi Gujii akkasuma Harargee keessatti namoonni keenya ammallee du'aa jiru ammallee hidhamaa jiru. Karaa adda addaatiin namoonni nagaan lubbuu isaanii dhabaa jiru warri hidhatanii jiranuu hin dhukaasu warri mootummaas immoo walitti dhukaasu gidduutti namoonni nagaan maal keessaa iyyuu hin qabne ijoolleen dubartoonni dhumaa jiru kun baay'ee rakkisaadha. Egaa haala isaa baa Oromiyaa lixa Oromiyaa kana keessa jiru irratti irra deddeebinee dubbachaa jirra. Miidiyaalee adda addaa irrattis waanuma kanatu gabaafamaa jira. Warreen tokko warri abidda afarsan jiru mootummaa taayitaarra jiru dhaqiitii ajjeesii maal eegdaa fixii lafarraa qabii hidhi jedhanii warri dhidhiibaa jiranuu jiru dhimma isaaniitii fi dhiibbaan kun karaa lamaniinuu iyyuu hin jira ta'a garuu deebi'ee darbee naanna'ee kan miidhamaa jiru saba kana. Eeganni jarri kun hidhattoonni lama keessumaa immoo warri ODP fi ABO keessa jiru eega jarri wal fixee booda waan jarri godhu barbaadu hin beeknu garreen lamaan iyyuu kana hubachuu waan danda'an hin fakkaatu.
jedhee amma sirni dimokiraasii bilisummaa biyya sana keessa jiru gabaabbataa jira. Akkuma ilaalletti abbootiin gadaa hidhamaa jiru. Kana kan godhaa jiru mootummaadha. Biiroo kanaan dura adda bilisummaa Oromoo bakka adda addaatti banachaa ture saamamaa jira, cufamaa jira. Hooggantoonni biiroo sanaa bakka adda addaatti hidhamaa jiru. Kun gimbii irratti waan ta'e Magarsaan nutti himeera. Akkuma kanaan kan gimbiillee dhiisaati Finfinnee keessatti lafa nagaan jiru jechuudha. Namoonni hin hidhanne walgayiidhaa fi wal waamanii waan jaratti tole dhaaba deeggaranus haa ta'u maaliyyuu haa ta'u kabajuudhaa fi walgaanii jennaan waliin geessanu walgayii gochuu hin dandeessanu jedhee mootummaan federaalaa humni tikaa jara kana dhowwee ariyateeraa nama sidhee ture deebisee hiikeera wanti jedhamu jira. Hidhusii hiikusii wanti kun ammas sirna dimokiraasii walakkeessuma biyya sana keessatti illee magaaluma Finfinnee keessatti illee akka sarbamaa jiru waan godhuudha. Wanti kun immoo waa qabbaneessaa waan deemuu miti dhugaa dubbachuudhaa fi amma nama sochii namaatii fi fedhii namaa amma dhorkaa deemanutti namoonnis mirga isaanii shaakaluudhaa fi yookaan immoo karaan isaan isa baasu ilaaluu jalqabu. Waan kanaan dura darbirraa baratamuu qaba. Achumatti kee deebi'anii borcuun kun waan gaarii hin fakkaatu. Akkuma kanaan dura godhamaa ture ammas raayyaan mootummaa loltoonni mootummaa namoota nagaa irratti ajjechaa gochaa jiru. Kun waan miidiyaa irratti baay'ee dubbatamedha. Waan lafa jalaa gochamaa jiru hin beeknu rakkisaadha. Akkuma sila kaasee karaa lamaniin iyyuu warri hidhatanis nama ajjeesaa jiru namadha. Mootummaanis warri mootummaan waraanni mootummaas nama ajjeesaa jira, nama keenya ajjeesaa jira. Kuni rakkisaadha. Bakka kanatti baluutu du'ee bakka kanatti amma du'ee waan jedhu gabaasa isinii dhiyeessuudhaaf yeroo isin qabnu gabaasa hin qabnu garuu wanti tokko dhugaadha. Isin caalaa beektu warri biyya keessa jirtan waan sanatti warri siqtanii waan sana gidriyaa sana keessa jirtan argaa jirtu. Kun baay'ee waan nama yaachisuudha. Kanarratti karaa biraatiin maaltu dubbatamaa jira waan jedhu irratti paartileen adda addaa Oromoo dubbachaa jiru. Keessumaa immoo ODP'n fi OLF waan jara gidduu jiru kana dhimma jara gidduu jiru taa'anii dubbachuu akka qaban. Waraanni kun waraanaan wal barbaaduun qawweedhaan wal barbaaduun furmaata kamiin iyyuu fiduu akka hin dandeenye biyya sana keessa badii akka uumuu danda'u ibsaa jiru. Kana keessaa Koongireesiin Federaalistii Oromoo kaleessa malee dheengaddaa ibsa tokko baasee ture. Ibsa kana keessatti inni jedhee warri hidhattoonni bakka adda addaa jiran kan mootummaas haa ta'u kan dhaaba adda addaas haa ta'u saba keessaa ba'a. Uummata keessaa baa'uu qabdu. Yoo wal loluu barbaadan baati halatti bakka namni sibiiliin namoonni nagaa hin jirretti wal lolaa. Saba keessa taa'anii mana namaa jala taa'anii waraanatti dhukaasuun mana namaa keessa daawoo godhatanii warra hidhattoota gandaatti dhukaasuun karaa lamaniin iyyuu yakka kun. Kanaafuu bakka namoonni wal loluu barbaadanii bakka namoonni sibiila hin jiraannetti gadi ba'aati wal lolaa yoo wal barbaadan. Lolli garuu eenyuuf iyyuu bu'aa hin qabu. Nama keessa teessanii waliin lolna achi keessaa baasuu qaba mootummaanis warri hidhattoonni jirtanus saba keessaa gadi ba'aati iddootti loltanitti wal lolaa barbaadan walii galteedhaan yoo fixuu dadhabdan yoo wal dadhabdan jechuudha. Kanaafuu akka ibsi ofeekoo kun jedhutti mootummaan amma taayitaa irra jiru rakkina biyya sana keessatti uumamaa jiru kophaa isaa hiikuu hin danda'u. Waan hin dandeenyeedhaaf isa jaarsoliin biyyaa abbootiin gadaa abbootiin amantii keessa seenanii waan kana keessa seenanii hojjechuu qabu duwwaa ittuu hin ta'in qaamni jaarmiyaan paartii poolitikaa adda addaa jaarmiyaan siyaasaa biyya sana keessa jiru adda addaa keessumaa immoo Oromoo dhimma biyya keenyaaf saba keenyaa irratti hojjechaa jiran keessa galanii hojjechuu qabu. Kanaafuu inni waamicha godhe qaba mootummaan tokkummaa biyyaa akka mootummaan ce'umsaa wayii akka uumamu hundeeffamuu qabu gaafanna jedheera. Yoo dhuma kana taasisuun iyyee rakkina ta'uu
ka'e kun ajandaa biraati waan bal'inaan nama dubbachiisuu danda'udha. Garuu wanti dhugaan achi keessatti ibsi kafaa'uun baase keessatti jiru mootummaan amma biyya bulchaa jiru kun rakkoo biyya sana keessa jiru kophaa isaa hiikuu hin danda'u. Hin danda'u. Humni jarri qabu yeroo ammaa ODPnis kan qabu, ABO'nis kan qabu, mootummaan federaalaas illee humni jarri qabu qawwee duwwaadha. Qawweedhaan rakkina kana hiikna jedhanii itti galaa jiru. Qawweedhaan rakkina kana hiikuun hin danda'amu tootaali. Amma ibsa silaa komaandi poostiin jarri jedhee dhaabe baase jedhu Magarsaan nutti himeera. Qabbaneessineerraa waan jedhutu jira. Qabbaneessuun kun maanni magaaluma keessaa baasuudhaaf ajjeesanii fixuudha gaaffii sana dhaabuudha. Namoota guuranii mana hidhaatti naqanii rakkoo hiikneerra jechuun hin danda'amu. Warri hidhatanii ganda keessa jiranus immoo ganda sana keessaa ba'anii dhiyeessuu isaaniitiif rakkoo sana hiikuun hin danda'amu. Yoodhuma akkuma kanaan dura barame waraana saba keessa keenye mana namaa jala keenye biyyattii waraanaan eegsifna yoo jedhan kun yoo nageenya ta'e malee kophaa isaa paartiin biyya sana bulchaa jiru mootummaan amma biyya sana bulchaa jedhaa jiru rakkina bal'inaan biyya sana keessa jiru lixaa bahaatti kaabaa kibbatti rakkina bal'aa jiru sana akka kanaan deemnaan hiikuun hin danda'amu. Dhimmi biyya sanaa nu ilaallata qaama jedhan hundumaa wajjiniin waliin taa'anii dubbachuu fala irratti mari'achuudha kan barbaachisu. Qawweedhaan deema taanaan biyyattiin sun akka jirutti badaa deemti. Kanaaf kana wanti nu jechuu dandeenyu ibsa OFECO'n baase kana keessaa qabxiin gaariin wanti jiru kana mootummaan sun rakkina biyya sana keessa jiru kophaasaa hiikuu hin danda'u. Qawweedhaan amma barbaade itti roobsullee nama barbaade amma barbaade hidhullee karaa sanaan rakkoon hiikuu hin danda'amu. Yaalameera waggaa 27 yaalameera. Mootummoonni isaan dura turanis yaalaniiru waan kana hin dandeenye. Warra amma dhufan immoo karaa biraa yaallaa waan kanaan dura yaalla rakkoo biyya sanaa hiikuudhaaf jedhanii wanti sun karaa nagaati. Qawwee isaanii lafa kaa'anii hundumtu walitti haasa'uu qabu. Karaa falli biraas hin jira taanaan garuu namni hundumtuu qaamni biyya sanaa ilaallatu hundumtuu keessatti qooda fudhachuu qabu. Qawween isin baasa jennaan jechuudha. Kana karaa biraatiin waa'ee dhuma du'aa fajjechaati kan dubbannu gabaasni jiru gidduu kana zoonii Kafaa keessatti aanaa Deechaa jedhamu keessatti namni 9 du'uun isaanii gabaasameera. Namoonni kun bara 1997 irratti namoota dhaqanii achi qubataniidha bakka biraati. Kan jedhamaa jiru warri tiksiteenni naannoo sana jiraatanutu jara kana ajjeese jedhaa jiru. Kanaan duras waggaa 3 akkana dura balaan akkanaa bu'ee garri nama 10 du'uun isaanii hin uumamaa. Jara kana namoonni manni qe'een isaanii manni jalaa gubateera. Horiin isaan qabanu loon isaan qabanu akka jirutti jalaa saamameera. Namni 9 bakka tokko keessatti du'uudhaan waan nama yaachisuudha. Kuni bakka adda addaatti walitti bu'iinsi kun jira. Naannoo Oromiyaa duwwaa ittuu hin ta'in maaliinuu wala qabatu jechuudha. Horii saamichaa wala qabatu jibba adda addaatiin waliin qabatu warra maaliif nutti dhuftanii warra alagaatiin nurraa bahuu qabdu waan jedhu waliin qabatu garuu bakka adda addaatti namni du'aa jira namni dhumaa jira. Kuni kan itti dabaluudhumaa fi kanarratti. Karaa biraatiin oduun biyya keessa jiru maanni abbaan alangaa waliigalaa kan Xaqilaa Aqaabee Higgiin warri jedhamanu ibsa kennaniiru. Abbaan alangaa sun obbo Biraanuu Saggaayee ibsa kennan irratti waa'ee paarlaamaa irratti waan dubbatan fakkaata kan gabaasameedha. Waan kana irratti wanti achi keessaa fudhan tokkumaa inni kanaan dura warra qondaaltota humnattiikaa mootummaa irra turanii naannoo Tigraayitti deemanii achitti dhokatanii jiranu kana qabuu hin dandeenye jedhanii dubbataniiru. Mootummaan Tigraay jara kana dabarsee kennuudhaaf tolenuun jechaa hin jiru. Keessumaa immoo Geetaachoo Asaffaa kaasanii dubbataniiru. Jara duwwaa ittuu hin ta'in immoo warra dhalootaan warra naannoo Tigraay duwwaa ittuu hin ta'in immoo dhalootaan naannoo biraarraa kan turanii
garuu yakka huumaa kan turan garuu Maqaleetti baqatanii Tigraayitti baqatanii warra achi keessa ammas dhokatanii jiran jara kanaafis mootummaan naannoo Tigraay daawoo kennee dabarsee akka hin qabamne gochaa jira. Nu humna hin qabnu jara kana humnaan qabuudhaaf jennee dhaqnee dhukaasa bannee nama biraa immoo dhiiga biraa dhangalaasuu nama biraa ajjeesuu hin barbaannu jedhanii dubbatanii gaariidha. Filannoon dhabamnaan kanuma wanti godhamuu qabu haasa'uudha. Ta'anii haasa'uudha. Tarkaanfii tokko tokkos waan yaadamaa jiru tokko tokkos immoo nageenya fuula duratti jiraachuu qaba jennee hawwinuuf. Guddina fuula duratti jiraachuu qabna jennee hawwinuuf waan tokko tokko waan sardamaan waan jibbaan guutamnee itti deemamu kana tokko tokko irra deebi'anii ilaaluunis gaariidha. Yerootti fayyadamuun gaariidha. Naannoo karaa sanaa wanti jiru ammas baay'ee nama yaachisaa jira. Jarus mootummaa mataa isaanii ta'aniiru mootummaa federaalaa Itoophiyaa irraa harkaa ba'aniiru jechuu hin danda'ama. Mootummaan federaalaa mootummaa naannoo Tigraay yookaan immoo mootummaa Tigraay taawwachaa akka hin jirre mootummaan Tigraay mootummaa federaalaa irraa harka ba'ee akka ba'ee jiru kophaasa akka dhaabbatee jirudha. Humnaan jechuudha. Kana dubbachuu hin danda'ama. Amma kaleessa wanti nu arginu loltoonni biyya Itoophiyaa gara Zaalambassaa irraa ka'anii naannoo Eertiraa irraa ka'anii gara walakkeessaatti dhufuudhaaf deemaa turanii kutaa waraanaa tokko jechuudha. Kutaa waraanaa tokko kellaa irratti itti jaranii hin darbitan hin deemtanu jedhanii dhaabaniiru amma ammaayyuu mariidhuma waan kana hiikuudhaaf jedhaniituyyuu waraanni ammaaf achaa haa turu jedhameera. Waraana kana kan ajajuu danda'u muummicha ministeeraati. Kan biraa immoo sadarkaa federaalaati waraanni biyyaa kan ajajamuu danda'u. Eenyuyyuu keessa galee sochii waraanni tokko asiif achi deddeemu hin deemtu jedhee dhaabuudhaaf hin danda'amu biyya sana keessatti yakka guddaadha. Warra kana godhan irratti tarkaanfiin achumatti kan fudhatamuu qabu ture. Garuu hin dandeenye jarri kun gochuu hin dandeenye. Kutaa waraanaa tokko jechuun hidhannoon isaa guddaadha. Namni inni qabu guddaadha. Tarkaanfii yoo fudhatee balaa guddaatu dhufuu danda'a. Kana gochuun immoo mootummaan naannoo tokko mootummaan biyya keessa jiru ittuu jiru mootummaan naannoo ajajaa muummee ministeeraa, ajajaa ministeeraa ittisa biyyaa, ajajaa isa chief of staff Itaamaajoor Shumii fudhachuu didee waraanaan hin darbitu jechuun kun yakka guddaadha. Biyya kamiin keessatti iyyuu godhamee hin beeku wanti kun. Kanaafuu balaan karaa gara sanaatiinis jiru baay'ee waan guddaadha. Akka waliigalaatti mootummaan amma biyyan bulcha jechaa jiru suni balaa guddaa keessa jira. Waan kana karaa kamiin iyyuu taanaan humnaan deemuun humna itti fayyadamna jechuun karaa adda addaatiin rakkina uumuu waan ta'eef amma danda'ametti rakkoo kamiin dura hiikuu qabna. Kamirratti dura tarkaanfii fudhachuu qabna. Waan jedhu addaan baafatanii ilaalanii kamiin bulchuu qabna. Kamii wajjiniin immoo maal kamitti wal dandeenyee hojjechuu qabna. Waan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Warra isaan jaju duwwaa warra isaaniin tolchitanii akkana godhaa bareechitanii jechuu jara duwwaa qabatanii deemuun baay'ee rakkisaadha. Inni har'a jajaa jiru bor fedhii isaa dugda dubbee isaa keewwateeti. Maalin irraa argadha bu'aa akkamiin irraa argadha jedhee tu har'a jabaadhaa kana godhaa sana godhaa isin bira jirra isin goota isin akkana jedhee dubbata. Bor waan jarri qopheessaa jiruufis beekuun barbaachisaadha. Kanaafuu amma danda'ametti warri biyya bulchaa jirtan sun egaa ammas isuma sila obkoon kaasettiin deebi'aa kafaa'oon kaasettiin deebi'aa koongireesiin federaalistii Oromoo ibsa jaraattiin deebi'aa rakkoo biyya sana keessa jiru haala ammaatiin kophaa keessan fixuu hin dandeessan. Adda bilisummaa Oromootii wajjiniin lafaa kaatanii teessanii dubbachuu qabda. Warra Tigraay wajjiniin warra Tigraay jiran wajjiniin lafaa kaatanii teessanii ammas dubbachuu qabdu. Kana wanti fala fiduu danda'u malee fokkorsuu alaatiin jajjabaadhaa sana godhaa alaatiin namoonni tokko tokko sin jaallanna jedhanuuni wanti dhufu hin jiru. Sin jaallachuun gaariidha. Nullee sin jaallanna yaadni keessan yaada gaariidha. Wanti kun garuu humna keessanii ol deemaa waan jiruudhaaf taa'aatii haasa'aa.
rakkina akkuma sila jenne waan amma hiikamuu hin dandeenye bulchaa amma inni hiikamutti immoo warra sanaa wajjin waan waliin hojjechuu dandeessan irratti walii galaatti wajjin hojjedha. Akkuma nama tokko takka lama lammii biyya sanaatti kan dubbachuu dandeenyu kana. Egaa waan biyya naannoo keenya keessa jiru irratti birra ollaa jiru keessatti deemuu keenyaan duratti Magarsa waan amma kaasne kan irratti yaadni itti dabaltuu jiraatte waan an dagadhe yoo jiraate immoo itti dabaliiti gara biraatti immoo darbinaati. Tole Bafqaadu tole bal'inaan lafa keessattis wanni xiqqoon itti dabaluu jiraate rakkoon ammaan tana jiru dhuga. Yeroo hedduu waan nagaa irratti fuulleeffachuudhaan rakkina jiru dubbachaa jirra namoota du'ee manaa gubate jechaa jirra kunis wanta osoo hin ta'in rakkoo waan jirtuuf rakkoo waan lafarratti argamaa jirtuuf saniif dubbanna namaa du'a dubartiitti akka malitti du'aa jira ijoollee daa'immanii du'aa jira tanaaf sanirratti fuulleeffachaa jira keessattuu rakkooleen guddoon bikkittiin maan tana itti gaggeeffamaa jirtu guutuu biyyaallee haa taatu irra guddaa Oromiyaa keessa waan ta'eef. Haala kana wal qabatee keessattuu yeroo ammaan tana akkuma amma Bafqaadu jettetti mootummaan amma jirtu kuni bulchiinsa naannoo Tigraay wajjin rakkina guddaa keessatti jiranitti mul'ata. Bulchiinsa naannoo Tigraay akka federaala jalatti dhibbaa dhibbatti hoogganamaan jirreetu irraa mul'achaa jira lafarraa mul'achaa jira. Kun osoo tahee jiru rakkina mormii naannoo san jirummaatiin jijjiiramni kun akka lafarratti hin dhaabbanne warri faallaa jijjiiramaa ture dhaabbatan bal'aan tahee osoo jiru rakkoon Oromiyaa keessatti dhaabbonni siyaasaa Oromoo walirratti fidaa jiranii fi waliin gaarreeffachaa jiran rakkina silaa tokkummaa mooraa Oromootii fi tokkummaa Oromoodhaa diigu kan mul'achaa jiru kanaanitu yaaddoo guddoo uummatatti tahee jira. Uummata Oromootii fi uummata Itoophiyaa hundattuu tahee jira. Keessumattuu waa'ee rakkina dhaaba siyaasaa Oromoo jidduutti dhufe gatta'anii laafee laameedhaan haasawanii rakkina sanii akka fiduu dadhabuu irraa kan ka'e waliin gaarreeffatanii dhukaasa walirra banuun furmaata akka hin taane keessumattuu Oromoon qawwee fi lamaanii wal jidduutti qawwee bantee furmaata akka hin taanee fi amma durallee adeemsa qabsoo Oromoo keessatti rakkooleen jaarmoonni siyaasaa Oromoo jidduu jiru qawweedhaan hiikkatee hin beeku takkaallee hiikkatee hin beeku wal mo'uunis hin danda'amtu qawweedhaan wanni wal mo'uunis hin jirtu. Haala biraatiin ammaasiin hawaasni Oromoodhaa jiila ammaan dura qaban irraa kan ka'e yeroo garagaraatti godinaalee garagaraatti walitti qabamuudhaan dhaamsa guddaa dhaammachaa jiran dhaamsa barattoonni yuunivarsiitii Amboodhaa dhiyeenya kana walitti qabamuudhaan dhaamsa cimaa dhaammatanii turan akka rakkoon tuni karaa nagayaatii fi abbootii gadaatii fi manguddoodhaan akka rakkoon tuni akkamitti dhaamsa guddaa dhaammatan. Keessumattuu jijjiirama amma dhufe kana dhaabni siyaasaa qawwee fudhatee lolee fide osoo hin tahin jijjiirama kana uummanni Oromoo keessattuu dargaggeeyyii Oromoodhaa irratti wareegamuudhaan kan dhufe ta'uu waan ammaan tana dargaggoonni Oromoodhaa irratti wareegame kana dhaabonni siyaasaa akka duraan balleessin irratti dhaamsa guddaa dhaammatanii turan godinaalee garagaraatti iyyannoon uummataa bifa garagaraatti wal fakkaatti jechuudha. Tanumaafuu dhaabonni siyaasaa qalbii gaarii horatanii waliin gatta'anii rakkoo tana wanni isaan fixu isaan dhorkan jedhu maaliif haga isaan lachuutu dhaabonni Oromoo hundinuu dantaa Oromootiif qabsoo goona jedhanitti wannummaan isaa wal dura dhaaban jiru tanaaf rakkisan akkasii hiikkachuu qabanii keessumattuu hummaasiin haalli maan tana jiru akka Bafqaadu jedhetti ibsii federaala koongireesii Oromoo irraa baay'isan ibsa bareedaadha qabxii jaha hammate ibsa bareedaadhaatu bahee mootummaan tun laaltee bifa tasgabbaawaa ta'een rakkina kana akka hiituu fi karaa humnaatiin qawweedhaan rakkoonni akka furmaata argannetti lafa kaa'uun isaanii bareedaadha. Hagalmaa irratti dabaluu barbaada. Galatoom egaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kun qophii argaa dhageettiitti torbanitti guyyaa sadii guuttata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isin darbudha. Oduudhaa fi odeeffannoo biyya keenya keessa jiranuudha ilaalaa turre. Amma immoo gara naannoo biyya keenyaa maaltu jira ollaa keenya keessa maaltu jira waan jedhu gabaabaadhaan isinitti himneetuyyuu sagantaa keenya xumuruudhaaf deemna. Akkuma kanaan dura dubbachaa turre waa'ee ollaa keenyaa dubbachuun ollaa keenya maaltu jira akkamitti bula akkamitti oole ollaan keenya maal socho'aa jira waan jedhu maaltu nu fayyada waa'ee ollaa keenya keessaa wanti immoo balaa nutti fida waan jedhudha. Akkuma miidiyaaleen addunyaa gidduu kana bal'inaan dubbataa jiran naannoo keenya keessaa kan jiru tokko dhimma Sudaanii. Sudaan keessa ammas sababa daabboodhaan wal qabatee daabboo irratti taarifa dabalame wal qabatee mormiin ka'ee amma jabaatee deemaatuma jira. Bulchiinsa biyya sanaa pirezidaantiin biyya sanaa akka taayitaa irraa bu'an kan gaafatudha. Kanaan wal qabatee sooshaal miidiyaan biyya sana keessatti hin jiru mootummaan dhorkeera dhaabbateera. Poolisoonni bakka adda addaatti
waan isa gaazii nama imimmaan nama itti fide nama boochisuun fayyadamaa jiru dhukaasaan dhaabaa jiru yeroo adda addaatti. Kuni akkuma kanatti jira kan Sudaan keessaa ammaatti fala hin arganne. Rakkinni horii biyya sana qabdus immoo rakkina guddaa keessa jirti. Bulchaan baankii waliigala biyya sanaa gidduu kana gadi ba'anii horii hin qabnu biyyoonni biraa akka nu gargaaran nu gaafannaa waan baajataaf ta'u jechuudha jedhanii dubbataniiru. Egaa rakkinni kun akkuma jirutti itti deemaa jira. Gidduu kana kanattu kanaan jiru immoo Ministeerri dhimma haajaa alaa Itoophiyaa Dr. Warqinee Gabayyoo Sudaaniin dhaqanii dheengadda gaafa wiixataa fakkaata. Pirezidaantii biyya sanaatti wajjiniin mari'ataniiru. Kun egaa waan kana irratti bal'inaa wanti dubbatame hin jiru. Haasaadhuma dippiloomaatiitiif kan dubbatame nageenyaa fi tasgabbii naannoo sana irratti ilaalchisee jedhanii walitti dhufeenya diinagdee akkamitti uumuu dandeenya waan jedhu irratti dubbatameedha wanti jedhamee jiru. Garuu wanti hin dubbatamin tulluu baay'een akka jirudha kan yaadamu. Rakkina amma Sudaan kana keessa jiru keessatti Itoophiyaan akkamitti akka gargaaruu dandeessus dubbachuu danda'u jarri kun. Karaa biraatiin immoo eega mootummaa federaalaatii fi mootummaa naannoo Tigraay wajjin wal gaarreeffachuun kun dhufe namoonni qondaaltonni illee kanaan dura mootummaa federaalaa turan karaa sanaan karaa Sudaaniin ba'aa akka jiranu achi ba'anii biyya alaallee deebi'anii akka deebi'aa jiranu wanti dubbatamu jira. Qondaaltonni yookaan immoo hooggantoonni TPLF Sudaaniin dhaqanii achi keessatti deebisanii of ijaaruudhaaf qopheessuudhaaf akka sosocho'aa jiran wanti mul'isu tokko jira. Kana irratti dhaqanii kunis seeraan ala ittuu mootummaan beekamu legitimeet ta'e ittuu jiru mootummaan naannoo tokko dhaqee biyya tokko wajjiniin dubbachuun biyyi sun immoo jara kanaa wajjiniin mormitoota mootummaa federaalaa biyya tokkootii wajjiniin dubbachuun jara sanaaf daawoo kennuun akka jarri ba'anii galanus eeyyama kennuun baay'ee rakkisaadha. Kanarratti dubbachuunis hin barbaachisa. Waan akkanaas of keessaa qaba jedhamee yaadama. Egaa Sudaan gargaarsa kana yoodhuma jara kanaaf itti fufti ta'e maaltu fuula duratti uumamuu danda'a wanti jedhu immoo fuula duratti deemnee ilaalla. Karaa biraatiin Eertiraadha wajjiniin waan jirudha. Dubbii keenya irratti Eertiraanii fi Sudaan yeroo ammaa firummaa hin qabanu. Yeroo adda addaa rakkina keessa galaa jiru. Sudaan Eertiraan warra nama mul'achiifte natti ergite jettee yeroo adda addaa kasasaa turte. Ammas firooma baay'ee hin qabanu jechuudha. Karaa biraatiin egaa inni Eertiraadhaa fi Itoophiyaa gidduu jiru daangaan cufamuusaa dubbanneerra. Kanaan dura irra deddeebinee dubbachaa turre haalli kun kanaan deemuu hin danda'u jijjiiramuu qaba jennee viizaa gaafachaa jirti. Amma Eertiraan namoota see gara Itoophiyaatti dhufanu viizaa qabaatan malee darbuu hin danda'an jettee seera haaraa baafteetti. Kuni rakkina baqattootaa kanaan dura deddeebinee kaafne ilaallacheetti ta'aga. Innis rakkoon sunis achi jira. Karaa adda addaatiin immoo waraana seesii karaa as butaa jirti gara daangaa Itoophiyaatti jechaa jiru. Gara Buree karaa Bureetiin gara Asabiin immoo bakkuma kanaan dura waraanni Itoophiyaa ture keessaa bahee keessa Eertiraa waraana seesii wanti jedhamu dubbatamaa jira. Amma ammaatti hin mirkanoofne. Kunis rakkisaadha. Karaa biraatiin immoo Sumaaleedha kan ilaallu. Sumaalee keessatti rakkinni gurguddaan uumamaa jira. Achi ka'anii warri dhufanii namoota keenyaan saba keenya madeessaa ajjeesaa jiran jiru. Ta'ummoo mootummaa Moqaadishoo keessattis immoo rakkinni jarri Alshabaabii wajjiniin wal lolaa jiru. Kanarra deddeebinee gabaasaa turre. Ala darbee kan dubbachaa turre Baayidowaa keessatti kibba lixaa Sumaalee keessatti nama socho'aa ture. Kanaan dura Alshabaabiin hoogganaa ture nama Muktaar jedhamu sana irra deddeebinee waan dubbanneedhaa fi Muktaar Rooboo nama jedhamu sana qabanii hidhanii turan. Hidhaa sana keessatti loltoonni Itoophiyaa keessatti akka hirmaatan dubbatamee ture. Mormiin ka'ee ture achi keessatti gara namni 15 du'e. Eegas immoo namni 13 hidhameera. Biyya sana keessatti bakka bu'aan barreessaa mootummoota gamtoomanii biyya sana keessatti biiroo qabatanii Sumaalee keessa hojjechaa turanii. Gidduu kana garuu mootummaan Sumaalee nama sana biyya kootii bahi jedhee ari'ateera. Maaliif dhimma biyya kootii keessa galtee waan jedhudha kan jarritti kaase. Namichi immoo kan jedhaa ture
Muktaar Rooboo qabdanii hidhuun keessanii gaarii miti maalii fi jeequmsa baay'ee kaasaa waan kanarratti ibsanuu kennuu qabdu. Ammam seerri isinii hayyama kana gochuudhaaf waan jedhu gaaffii kaasee ture. Karaa biraatiin immoo baay'ee keessatti namoonni du'an jiru, namoonni hidhaman akkuma jiru, namni 300 hidhamee jira, namni 15 du'eera. Du'aa fi hidhamuu namoota kanaa irratti maaltu godhamaa jira? Maal hojjechaa jirtu? Kana beekuu barbaannaa waan jedhu gaaffii gaafateeti fakkaata namni kuni. Kanaafuu dhimma biyya keenyaa keessa galteetta waan jedhudha. Karaa biraatiin immoo namni kun kan jechaa jiru nageenya eeguudhaaf United Nations jalatti gurmaa'anii loltoonni biyya alaatii dhufanii dhimma biyya kanaa keessa galuu hin barbaachisu galaniiru waan jedhudha. Maqaa hin kaafne garuu kanaan dura kan dubbatamaa jiru loltootuma gara Itoophiyaati achi deemanidha kan kana keessa seene. Wanti kun rakkina mootummaa Sumaaleetii fi mootummoota gamtoomanii walitti buusaa jira. Maalii fi kan jarri kana kaasuu danda'e mootummaa Sumaalee yeroo ammaa jiru baajata waan hin qabnee fi poolisoota taatiin illee horii kaffaluu damooza kaffaluu hin dandeenye. Akkuma kanaan isa kutaa biyyattii kibba lixaa jedhamu kana keessatti Baayidowaa keessa poolisoota jiran hundumaafuu kan kaffalaa jiru gamtaa Awurooppaa kan akka biyya Jarman, Ingiliz jara kanatuyyuu horii jaraatiin poolisoota kanaaf damoosni kaffalamaa jira. Meeshaan jaraa, leenjiin jaraa karaa kanaan kennamaa jira. Waan dheengaddaa Baayidowaa keessatti godhame kanaan diraan kan ka'ee biyyoonni kun dal'ananii gargaarsa keenya kana booddee hin kenninu jedhanii dhaabanii. Kun ni fakkiseera mootummaa Sumaalee. Kana booddee egaa yoo warri sun gargaarsa dhaabanii poolisiin naannoo sanaa yoo damooza hin arganne maal godhaa? Deebi'ee hidhatee shiftaa ta'a. Gara saamichaatti deemannis yookaan Alshabaabitti yookaan ISISitti deebi'a. Rakkinni sunitti sitti daddabalaa deemaa jira jechuudha. Karaa sanaanis karaa Sumaaleetiin wanti jiru amma waan gaarii hin fakkaatu. Karaa kanaanii mootummoota gamtoomanii fi mootummaa Sumaalee mootummaa Formaajoo rakkina keessa galchaa jira. Wal dhabeensi uumameera. Taa'anii gaa hiikuu danda'u fakkaata jarri kuni. Karuma gaa wanti karaa sanaan ilaalle irra deemnee dubbachuudhaaf yeroo hin qabnu sagantaa keenya har'aa qophii keenya har'aa asuma irratti xumuruudhaaf deemna sa'aatiin nu jalaa dhumteetti. Jimaata dhufummoo oduudhaa fi odeeffannoo biraa isaarra dubbanni irratti wanti dabalame yoo jiraate daballee wanti haaraan immoo yoo dhufu jiraate isaarraas daballee immoo deebinee isinii wajjin wal arginee amma dandeenye amma dandeettii keenya amma beekumsa keenya isinitti himna. Karaa ammasitti gaa yoomiyyuu kan hawwinu biyya keenya keessatti saba keenya keessatti nagaan akka bu'u rabbi nagaa nuuf buusu waaqayyo nagaa nuuf buusu bakka jirtan hundi keessaniyyuu warri hidhattanis warri hin hidhannes nageenya biyya keessaniitiif saba keessaniitiif amma dandeessanii hojjedhaa. Arkii rakkina sana hiikuudhaaf rakkina nama biisuun keessa jirtu hiikuudhaaf wanti guddaan harka sabaa keessa jira, harka biyyaa keessa jira. Mootummaarraa waan baay'ee eeguun hin danda'amu yeroo ammaa mootummaan humna qabaa hirreedhuma qabaasa fayyadamuu yaada isaanii hin danda'amu ta'a. Akka inni kana hin fayyadamnes kan gochuu danda'u immoo isinii saba biyya kanarratti waaqayyo bakka jirutti nu haa gargaaru. Amma jimaata walitti deebinutti fayyaa ta'a. Wal eegaa wal jaalladhaa ammasitti nagaatti.